Akka inni sitti hin aarre yoo feete Idriisin block godhi. Aboo rakkoo miti bilookii mititi hunda keessanuu block godhuun inni godha siyyuu block ni godhee barbaachisaa ta'an. Ay ana block yoo goote isuma itti dawwaladhu araarfadhu. Tare nyaaphaa jecha abbaa kee ganta gantu. Hayasi. Dawwaliif gaama please bannaataa akkanatti aaruun fedhu. Maal jettaa? Maal Ati hin jennaan? qabe? Wallaahi innillee kan dhugaati amma amma qoosaa keessa jirru waa'ee qoosatti osoo hin ta'e akkuma dhugaatti yoo dubbanne dhugaa rabbi daqiiqaa takka miti sekoondii takkaaf akka inni ana aaruun fedhu ni beektaa? So ani isa aarsuu hin fedhu. Ati bara akka daa'ima daa'ima godhataa jaalalan beektu mucaa sirriitti qabi kaa mucaa miskiina wallahi. Deemee asli ana maan goone. Afaan jaalalaatiin dubbifta ayyaana itti dawwalaa gizee inni sirkii kaasee loo jettaa. No ani Akka warra deemsi jaan ani jaan wallahi siit jaani. Maali sila gizee wal bira deemtan wal jaalataa gizee wal bira geettan fuula No guurtanii no. deemtan. Amma Mana no bar fuula deemtan. gurree bar no miti bar. Isaa aare malee duraanis nagaya wajji taphachaa hoflaa jira bar. Malee akkanumatti wayi walitti aaruu jira nu anaaf inni walitti aarreetu hin beeknuti dheengadda qofa ani gizee tokko aarse innis gizee lama na aarse. Amma itti bilbili. Inni kama dhugaatti si jaalata baratti maa qoosaree Banna malee. ati itti bilbili asli. Yaadde Itti bilbili. baay'ee yaadde itti dawwala. Viidiyoo dawwalaafi Viidiyoon dawwaliin fi akkamatti dawwaliif. Yoo kaasuu didee qabrii tamtu si fuudha. Maaliif qabriin na fuudha bakka jechuun yoo kaasuu bareeda. Nama inni bira galu hin beektu. Ya faxaare alla asli. Yoo jaalallee namarraa kaasuu dide warra ollaa sirratti dawwaluun duruu jira bara waa siin haasofte. Kan jennaan illee jiraate ollatti dawwalluuf lakkii lakkii lakkii. An duraan amma gizee haadha seenatiin wal jala jennu gizee an kaasuu dide reed irratti dawwalaa turte dhugaa rabbi. Laa laa laa. Ee banne no answer jedha wallahi. Bakka adis rafee jira. Laa Ingiliffaan naa barreesse gurbaan bada waan jedhu beekta. Sorry I can't talk right now. Ingiliffa. Mee akka qabi barreeffama. Wallahi kunoo. Bakka adis aaree jira. Aaree Ingiliffaan natti barreessee bar. Soddaan akkana Ingiliffaan namatti barreessu maalin? Sorry I can't talk right now naan jedhe. Ima salphadhe. Bakka dhiisree. Halo. Ibsisha. Wara abbaa gujii dawwalu barattee abbaa gujii dawwatu dawwaltee akkam. Aboo ibsisha rabbuma si uume sodaattu anaa takka biyya faranjii daqiiqaati Ingiliffaan maanatti barreessita I don't talk right now minaamin jette. Laawudirraa kaasii gisee Ani hattee. silkii mattu fi deebisaa. Kaasii Oh, irraa otomaatika deebisa. Laawudirraa kaasii sagalee aaraa. Mucattii tiyyamaa qalbii dhaabda kun akkatti rimni qabuu didee. Makii maal Kaasii sagalee laawudirraa kaasii. Laawudirraa Maal jedhe? kaasii. Laawudirraa kaasii. Laawudii irra jira kunoo. Kaasi kaasi laawudirraa akka dubbisin. Maaliif? Akka Maal jedhaa? aara isaa namni sagalee isaa dhagahuun fedhu waan ta'eef. Aareen jiru abboo ibsishaan. Ibsishaa. Sagalee inni laawudirraa maa godha? Akkuma dubbisi. Maal jedhan natti himi hayyee. Silkii kaasi nyatte jee. Mute godhe mute godhe waan ati jettu hin dhaga'u natti. Dhageeffadhu yoon natti aartii jiraattee dhiifamaa naa godhii isin jette jeen. Ibsisha. Ibsisha. Habiibii baay'ee si jaaladha baay'ee si kabaja yoo natti aartee jiraatte hirribni nan qabu dhiifama naa godhi lubbuu kiyyaa habiibii kiyya yaa ruuhii yaa onnee siin jetti intalliti. Isiin naan haa jettuu jedhe jedhiin hodhu. Saree dimtiin kennan hoo sagalee ol kaase jedhiin. Kaasi Jedhi. kaasi jeen silkii bakka niin dawwalaaf deema. Silkii kee osoo asirra ejjetan hin kaasu jedhi kanuma. No niin dawwalaaf siif hin dawwala. Hojii ta'an Biraa bayi jedhaa jira kunoo jedhiin asirra wallahi si biraa ba'a jedhi. Haadha Ana bakkeetimi kun jaalallee keetimi rabbii gaditti amrii sirraa qabna bar jedhi. Adda nin dawwalaa fi cufi bakkaati. Kanaan jedhii jedhi kana. Ibsishaa. Dhageessaa? Jedha. Ee dhagaa. Sagalee isaa dhagahuutti hin jiran. Ibsishaa. Yaa yaa. Kunoo. Na dhaga'u jirtaa? Yaa si dhagaa. Sorry, okay? Hedduu takka dhiifama. For what? Hmm? For what? Yaa reefuun tana live irraa waan baateef yoo natti aartee jiraate maybe ani badiin waan godhe hin jiru garuu yoo maybe natti aartee jiraate jee shakkee. Ay, waan baanee bara akkanumaan. Natti naarree? Garaan sittiin aaru qaba atis. Mucaan baay'ee si jaalata. Asliin hayyee baqa ishee akkas taanaan. Qofachaa walaa gangalate. Bakka abdi shaafaaf jiita waan nagayaan ture habiibi. Ayi. Si araarse miire? Ah, thank you. Ani ibsishaa miti abbaa barbaadde wajji abiyyi wajji yoo abiyyi amma mana naa kennu itti dawwalee nama si qunnamsiisuu danda'u ibsishalleen soddaadha. Everything namuma lafa kanarra jiru nama ati dubbisuu dadhabde abbaa barbaadde dawwalee ittiin si qunnamsiisa ishee habiibti. Don't worry. Ati gaafa ilmoo tiyya taatu eebbifamte. Dhugaa rabbiiti. Ah. Amma ibsishaan hir'inni na qabuu dide garumayyuu jedhaara kunoo naa barreessaadha akkatti ingiliffaa. Baay'ee akka jaalatu natti hima. Si garsiisaaree kanumallee. No rakkoon qaba haadhi sannin beekanu. Eh. Akka Okay. ati gobaziidha bar na amantaa rakkoon kenee fi gaawwannoo sana na amanuu jabale. Kan inni soorii naan jedhe eessa. Hin jedhu jettee shakkiteemi. Yaa bakka amma ba'uu deemtaa? Maal ta'uu deemtaati? Fira ni qabdaa? Allahu akbar maa firri kiyya asirra cisa leencaan sin garafe. Mee deemna gara fi leencaan ni laala. Hin adabamtaa? Ee ni adabamu. Yalla family taappii godha. Kaayiroo yoom dhufta ree? Eh? Ati nagaa qabdaa akkami? Ee nagaa mana keessa qoqopheefna geegawoo fa'aa qopheesse qopheeffanna waan intalaan geegessinu yoom dhufta? Inshaallah gaafa tokko. Yoo. One day. Maki yoom dhufu jedha. Maa fuula walitti guurtanii ija keessa wallaaltan shigiraalle? Hin jiru rakkoo wayitu maaltu jira ree? Jaalala goggoyduu wayii wal jaalattan isira jaalala cinqii takka. Mindin ነው ፈታ ዘና አትሉም ወይ ተፋቱ ወይ ፈታ ዘና በሉ። ምንድን ነው ጭንቅ? Fuulli kustur kustur akka nama mana taaziyaa jiru. Wallahi fiqiranyaan fakkaatan akkana yoo isin laalu. Maal jettan faamilii? Jawwee maakii shuma jee gisee hunda bakka. Maakii shuma ililii takka illee mana kanatti hin darbitu. Maakii shuma jalaan awwaadama booda har'a aareen jira sanuu. Kan dhungatu kun kan dhungatu kun maal seeran beeku? Makee eenyu si dhungata? Nam tokko nan dhunganne yoom na dhungatan? Maali giiftii wajjin ta'uu deemtu giiftii biraa si haa kennu obboleetti asiin abbaa keetu jira asiin qaadhimaa keetu Hin jira. agarre Min wallaahi. maalat baalagee takataataa ነው ያለሽው። Hin agarre deebi'aa na dhungadhaa hin agarre ani. Maqaa doktoraatiif gaarii miti abbaa biratti osoo asiin qaadhimaan keessatti Yoomiin iyyuu hin agarre bara inni iyyuu hin agarre bara. maali kun maali kun an argaa hin jiru gaarrifattee akka kalaaltu ibsishaa maal jettatti waan kana. Ati mucaan isin bira taa'een arrabsaa ture misi. Laa si arrabsaan ture. Haasayaa turre waa'ee Caqasaa ijaarraa. tureera. La arrabaa mitire gaafii gaafii deebi. Gaafii maal gaafiidha sunnaa kan arrabsu. Ibsishaan duraan eessa ture jennaan barumsarra ture amma eebbifamee fuudhuu dha jedheeni kanuma wanni biraa maal kanuma dhageenye kan. Yoom bikka naan jirutti moo an hin jira. Arraba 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 ka beeynu innaatiin akkanaa maarre maarredha malee gaafiif deebiidha. Ilmaayyuu sii guyyaa tokko kubbaa dhiisee iskoola dhaqiin kan akkanuma barattee eebbifamtee baatee itti himaa ture wallaahi. Hunde. Wallaahi dhasi. Ati iddoo biyya Jechuun mana jiraate kubbaa dhiitu mana namni takka iskoola dhaqxe be. Akkasitti itti himaa ture hordoftoonni kiyya na argaa wallaahi. Duraan barumsarra ture amma eebbifamee duraanuma jiraatu shaanii qaadhimaa ganamaati jedheen haadha faaxee fuudhii jedhaanii ture sirra. Kun badii yoo ta'e I'm so sorry sodda. Allah na dhungatti Jaras namichaa wal na arrabsee ture dhiifama naan jedhee dhumateera naaf inni wal arguu hin barbaannu garuu mucaa namicha kan jedhu namaa kiyya. Sii galee biraa bahe biraan bahuun kiyya maal gochuu afaan bana dhaqasaa ture na siin dhagahaa ture si galee wanna na faarsee moo na faarsee duubna arrabni inni wanna naan jedhe sun dhagaa haraa argura qaba yaayyoo nokko asli. Laa ani immoo hin dhageenye wallaa arraba ni fe'adha. Ani si wal fudhatanii baanna wal foon qabu wal fudhatanii mudii nu qabatanii deemtan si'a taa'ee wajjaa ta'e si jamma. Giifti thank you so much habibti. Wallaa ani akkas se'a. Foormitti muudii nutti qabatanii waan wal tajanajjaruu deemtan se'a wallaa si fe'a. Wallaa faallaa nama hin faamina. Ana maa shalaaqa beekni wa beeknaku izaaw carisu hunduu isin hunduu obboleewwan kiyya akka dhuunfatti anaaf Idris wal hin feenu fooloyyuu walitti hin qabnu atiif makiin immootu anaa tokko fiqirii keessan achumatti fixadha an jaarsa guddaa. Warri Hayyee nagaan bulaa maraatu. Dabadhaa buloo keessan godha. Asli Kootu eessa deemte? nagaan bulaa bakka. Laa laa laa. Qoy qoy qoy. Ana isin biraa baya. Maa si gatee deeme? Wajjin deeme. Qaxxita qaxxi. Eessatti hin deemu? Deemi jaarsa kee wajjin. Kuti. Inni naafa gurbaan silkii biratti nama dhaggeeffata. Booda asli natti gorsa jedha har'a hirribni qabu. Yallaa wuci. Wucilli.